Warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Faaruun teeysan naaf faaruma diini, isin faarsuu na feete lubbuuni. Kabajaan tee kabajuma diini, siin as gahee hadiisaaf qur'aanni. Hojiin kheyrii hojjaatu hawaasni, faana teetu mul'ata keessaani. Ol si fuudhee si faaye rabbiini, darajaa tee ol kaase goytaani. Dinii duniyaa milkaawi waliini, jannatumaan jannata naaf seeni. Ulamaa'ii tan rabbiin faaye, diin islaamaa isiniin nuun gaaye, ifaan keessan bakka hunda gaaye, waliif fide waliin isin gaaye, diin hojjechuuf haalli siif mijjaaye, qadriin keessan dhugumaan ol kaaye, galanni kee yaa rabbii gaaye. Da'waa godhii cimii jajjabaadhu, hawaasa kee balaarraa eeggadhu, bahuu gariyyuu to'adhu, yeroo ammaa mudhii jabeeffadhu, kahii lafaa kahii tattaafadhu, jajjabeessii ofii jajjabaadhu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte, mana keessan haatee bira hafte, firaaf aalii wajjiin bashannante, caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte, eenyu silaa hawaasaaf hojjaate, hin hawaasaa eegaa toto'aate, hujii gaariif rabbiin si filaate, hin dagamin bakka saniifaate. Daandii tolchitan, karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan, aduu haqaa biyyatti baaftan, hojii gaarii rabbiin isin faaye, bakka guddaa fuudhee isin kaaye, jazaan keessan rabbumaan ol taaye. Ulamaa'ii dhaaltuu nabiyyoota, isiniin kun bar dhugaa ni goota, rabbi cimsee kan keessani boota, bahaa dhiyaa dawaa rabbii goota, jaahilummaa ummatarraa kaafta, duraan kophaa kophaadhaan laffaata. Har'a kunoo haalli si mijaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Hubachiisi hawaasa waan beeyte, maatii teeti warri diin qabaate, maatii teeti warri diin qabaate. Ulamaa'iin warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbummaan baasu, jazaa keessan rabbummaan baasu. Ulama. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتوا الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Jazakumullah khairan. Ustaaza keenya bakka isaaniitti nu deebistu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan haasaa baga nagaan dhuftanii ustaaza keenya hoogganaa majlisa godina Baalee Bahaa Sheekh Haji Muhammad Aliyyi Sheekh Khadiiriin kan nuuf godhamu tahaa hamileedhaan gara isteejiitti akka nu simattan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وجعله خاتم النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صاحب المقام الرفيع، الداعي المعروف ببلاغته النادرة وفصاحته الباهرة وخدماته الجليلة والجميلة، ورئيس قسم الدعوة والإرشاد في المجلس الأعلى الفيدرالي، شيخنا الغالي الشيخ محمد أمين إبرو. Allahu Akbar. والوفد المرافق له، صاحب المناقب الجميلة والآثار الحميدة، الداعي المعروف بنغماته الساحرة ومقولاته الفاخرة، فضيلة الشيخ عبد السلام خضر. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. وإخوانه الذين نورونا في هذا الاجتماع المبارك كشيخ محمد حسين دابي. Allahu Akbar. أيها الحفل الكريم، أولا وقبل كل شيء tokkoffatti wanni isiniin jennu nagaa islaamummaatiin isin jiraachisnee isin gammachiifna. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kabajamaa fi kabajamtoonni as keessa jirtan martinuu, namni asitti argamtan, guyyaa har'aa kana keessatti guyyaa ifaa, guyyaa bareedaa, guyyaa khamiisa, guyyaa 15ffaa ji'a 5ffaa bara 2018 lakkoofsa biyyaatti, akkuma san guyyaa 17ffaa ji'a sha'baan bara 1447 hijiraa nabi Muhammad irraa alayhi salaatu wassalaam, badhee Baaleetti, biyya Baaleetii fi biyyee Baalee irratti, Baalee qalbii nama mara irratti jajjaba ulfaataa, Baalee Rabbi haa tiisu, ahla isiilee Rabbi haa tiisu. آمين. Qalbii masjida Daarul Hijiraa magaalaa Elbukoo mantiqaa Harawaa Mudiriyyaa Gindhiir keessatti argamu keessatti, magaalaa Elbukkoo keessatti, bakkitee namoonni seenaa qaban keessatti argaman keessatti, itti wal gahan keessatti, wanni nu gammachiisu itti gartee akka kabajatti ilaallan, maqaa kiyyaa fi maqaa gartanii ummata Baalee, maqaa ulamaa isaatii fi maqaa jaarsota isaatii fi hayyoota isaatiin, maqaa bulchoota isaatiin gara keessanitti ulfinna kabajaa qabu ka isinii qabnu. Taqdiira isinii qabnu isinii ibsuu barbaada. Famarhaban bikum fi ardikum wa baladikum. Biyya keessan keessatti, ardii teessan keessatti. Wa bayna abnaa'ikum wa ikhwaanikum. Ilmaan teessan keessatti keessummaan gugurdaan asitti dhuftan biyya teessan keessatti, obboleeyyan keessan keessatti, ummata keessan, ummata shajaa'a keessatti, shacaba Baalee, ummata yoo lole lola tolchu, ummata yoo nagaya godhe nagaya tolchu. Takbiir! Ummanni Baalee yoo lola barbaade akka itti loluu beeka, wayta lolu beeka, yoo nagaha argate ammoo nagaya kabajatuu beeka. Wayusaalimu wayusaalih, nagaya barbaadeet nagaa buusuu barbaada. Zamanni amma keessa jirru kun biyya Baalee keessatti zamana nagayaati. Zamana gartee istiqraaraati. Zamana istismaaraati, kan misoomaati. Boodarratti Rabbii keenya galatoonfanna. Rabbii ol aanaa ta'e, Rabbii dandayaa ta'e, Rabbii ni'imaa kanaan nu gabbisee nu furdise. Ni'imaa nagayaa, ni'imaa tasgabbii, ni'imaa silmii fi ni'imaa salaamaa akkuma mootummaa keenya galatoonfanna. Keessattuu mootummaa hoogganaa keenya ulfaataa kabajamoo dursaa ministeerotaa الدكتور أبي أحمد الذي صار سببا لهذا الازدهار، ka qananii hagana gahu kanaaf sababa Rabbi isa godhe, adeemsa walqixxummaa amantiitii fi sabaaf sabnummaatiif Rabbi sababa isa godhe, ka baniinsa fikraatii fi siyaasaa biyya kanaa keessatti banamaa godhee ifaan ifatti akka mul'attutti baase. وهذا النماء والشكر موصول، galanni akkuma san ulamaa kennaaf, hayyoota kennaaf, ulamaa bakka kana dhufuudhaan kan nu kabajan, ardii teenna ulfeessan, nu keessatti argamanii lafa dheertuu kutanii, jibaala taranii, laga kutanii nutti dhufan. وشكر الله سعيكم، rabbi isin haa galatoonfatu jennaani. Qawlii kana wannan itti kitaaba godhu abiyaata mubaarakaa nama isii jedhe rabbi rahmata haa godhu isinin jedha. Gurra naa kennaa, na caqasaa. ولست أدعو سوى الرحمن يحفظكم، ولست أدعو سوى الرحمن يحفظكم، يا خير من سكنوا في القلب إخوانا، طبتم وطابت بكل الود صحبتكم، حتى جزيتم من الرحمن رضوانا. أدعو الإله لكم دوما ليكرمكم، في السر عفوا وفي الإعلان غفرانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. الله أكبر. Kallattiiwwan amma ustaaza kenna Sheekh Abdusalaam Khadir gara madrakiitti isin affeerra. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رضي الإسلام للمؤمنين دينا، ونسب الأدلة على صحته وبينها تبيينا، وغرس التوحيد في قلوبهم فأثمرت بإخلاصه فنونا. ثم صلوات الله وتسليماته على رسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، حضور الكرام، أيها الحفل الكريم من علماء ودعاة، أئمة المساجد وخطباء المنابر، أيها الشباب، كل باسمه وبجميل وصفه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ila kunoo ilmaan Baalee gadi baate alateetti Allahu. Waan ijoollee Baalee Rabbinaa dubbadhu. Adumma taanarraa dhayaa jira yaa Allahu. Tuun garatti tuun duydatti baatee gadi baatee yaa Rabbi ija teetiin naa laali. As geenne baga Rabbi walitti nu fide. Guyyaan har'aa haasawa dheeraa naman hayyamu. Saa'aan wal nyaata wal sarda. Ana haa dhufu baga dhuftanii baga nuufi isinillee osoo biyyeen tahin ka biyya jiru Rabbi wal nu garsiise. Gugurdaa ulamaa'a keennaa abbaa keenna guddaa sheeka sheekkotii keennaa akaakayyuu nama baay'ee abbaa nama hagoo abbaa keenna Haaji Amaan Karaaraati. Kabajamaa abbaa keenna guddaa nama akka itti haasoynu nu leenjise. Nama cuunfee nama argisiisu. Nama mucucaata namaa kulli akka lamuu namni itti hin deebine iccitiin nama guutuu gorse. Amiira keenna mataa keenna. Hoggansaa muslimtoota Baalee Bayaa Sheeka keenna Sheek Muhammad Aliyyii Haji Kadir. Akkasuma ulamaa'a keenna guutuu gugurdaa Rabbi lafa tana isin fide ka bakka kana jirtan maqaa keessan gaggaarii fi maaraga Rabbi isinitti kenne bareedaan hundi keessanuu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Haqiiqaan jirtu guyyaan naman hayyamu haasawa. Guyyaan guyyaa misoomaati. Guyyaan guyyaa arjoomaati. Anaaf wal geettan anaaf waliin jirtan Rabbi nuun haa jedhu. Anaaf aduun isin dhayaa jirti Rabbi nuun haa jedhu. Nama niyyaan isaa toltee waan bareedaan galu Rabbi nu haa taasisu. Baale maseenni moonaa tee seene haa horu. Baale wanni harki kee qabate barakaa haa godhatu. Baale intala afaan dhiigaa gurbaa faana awwaaraa yoo si seene haa fooyya'u. Hin fooyyoytu yoo ka tahu taate kaayaa Rabbi sirraa haa fageessu. Baale jidduun teetiif jidduun Rabbii nagaya haa taatu. Baale jidduun teetii fi jidduun hoggantoota biyya teennaa muummerraa haga hundeetitti nagaya haa taatu. Qeerroo gadaan teessan gadaa balaan ol fagaatu ka adeemsi dukkanaa fi iftuu balaa gadi dhiyeessee biyyi teenna rukutamte Rabbi isin hin godhin. Ilmaan Baalee, hintala Baalee, gurbaa Baalee, ujoollee tiktookaa fi feesbuuka gubbatti ol baatee satrii abbaatii fi ka haadhaa, satrii lammii ofii saayxe Rabbi isin hin taasisin. Ujoolle agareen ulamaa'aa fi du'aanni keenna ijaan isin arge barakaa hegeree fi amma keessanii haa tayu. Ulfinna duniyaa fi aakhiraa keessanii haa tayu. Dubartii naamuusa qabdu, dubartii adaba qabdu, ta an niitii beeytu, ta ambi dhiiraa beeytu, ta an oorruu beeytu, ambi sanyii beeytu, ta namarraa achi gortee naanniga ofii keessa yaatu Rabbi isin haa taasisu. Ijaaree isin hin diigin, kennee isin irraa hin fudhatin, bareechisee isin hin fokkisin. Ol deemaa gad hin deeminaa, argadhaa hin dhabinaa, horaa horadhaa, bobbaasaa galchaa, diinaa diinaggee waliin turmana umrii keessanii hawwii bayaa. Kana jechaa misoomatti tarkaanfachuuf deemna. Misoomatti tarkaanfachuuf deemna. Osoo hiree haasawaa dhiira miidaana misoomaa afaan beeytutti hin dabarsine haga wahii socho'eet eegasii itti deebi'a. Nama bakka kanatti ay mul'atee guyyaa har'aa masjida bareeda seenaan namni inni dubbatu bulchiisa godinaaf magaalaa keennaa bulchaa biyya teennaa ministeera ministeertotaa wanni kana nu qaayisu kalee nama lamaan wal geennee haasa'uu dadhabnee jijjiiramaa fi fooyyee argame keessatti dilli hagana gahu kun wal gahe. In galatoonfanna ba'da galata Rabbii keennaati. Eegasii. Yahya Tawfiq Islamic Center. Sheikh Yahya Islamic Center. Santara Tawfiq bira taree kama Islaamaa Rabbi isaa haa taasisu. Guyyaan har'aa seenaadha si dubbata. Ummata kee waan itti jiru dhiiraa dubartiin laali. Ilmaa hin talaan laali. Ulamaa waan fuulli fakkaatu laali. Kalqii agareen isaa Rabbiin nama yaadachiisu. Nama bakka kanatti dhiyaatee guyyaa har'aa ulamaa anarratti bahe hin fakkaattu. Galata guddaan na bira jira jedhee nama afaan bareedan waliin haasahu barbaanna. Nama horii nutti kennu sa'aa Rabbiititti fayyadamna. Osoo zuhuriin teessuma teenna hin jeeyne anatu ay jira nama jedhu soyna. Sheeka keenna Sheek Amiin Ibroottu sheeyni abboot abbaan qeerroo daa'iyaan Islaamaa muummerraa haga hundeetitti hoggansi du'aata keennaa Sheek Amiin Ibroo dubbii fi moluyyoo nama miliixeen deebitu jedhe. Fuula sheeka keennaa isin argisiisa takka. Allahu Akbar! Kabajamaa abbaa keennaaf obboleessa keenna Sheek Amiin Ibroo as baatee ummata kan kee salaama naa gaafatta. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. ولي الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hoogganaa majlisaa godina Baalee Bahaa Sheekha keenyaa Sheekh Muhammad Ali, ulamaa'ota godina kanaa, abbootii hawaasatii fi warri har'aa walgayii tanarratti walgeessan hundi, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa seenaa, guyyaa bareedaa kana keessatti baga Rabbi waliin nu fide, alhamdulillah. Alhamdulillah. Warri waan kanarra ifaajjan akka guyyaan har'aa kun bifa kanaan bareedee milkaa'u beekumsaa fi qabeenyaa fi yeroo teessaniin keessaa fi alaa walitti qindooytanii guyyaa kana bareechitan, Rabbi duraa fi booda keessa Rabbi isinii haa bareechu. Har'aan tana bakka kanatti waan tokkoof argamne. Guyyaa Rabbi namaa murteesse, guyyaa Rabbi hawaasa kanaan wal agartan ja'an, sababaa Rabbiin ufii godhe, sababaa san irratti walin dhufne. Rabbiitu akka guyyaa kana wal agarru murteesse. Hawaasa keenya, dargaggoota keenya, walga'iin har'aa seena qabeettiin tun gadaa keessan keessatti argamuun isiniif carraadha. Rabbiitu warra carraa isin godhe. Nin shakka, walga'iin akkana fakkaatu dachii amma irra jirru tanarratti walga'iin akkanaa akka waan hin dabriniin na fakkaata. Har'a warri waan kana qopheessitan, dhiiras tahee dubartiin, xiqqaa tahee guddaan, guyyaan har'aa seenaa teessanii beeka. Har'a seenaa galmeessitan, seenaa abbootaa irbuu haarayoomsitan, ulamaa'ota abboota lafa tanarra turee gama fuula Rabbii deeme. Ni jirra abboota keenya, ilmaan keessan bakka isin irratti nu dhiiftan jirra jechuu seenaa haarayoomsitan. Fuula durallee isin warra diin kana dhaalu, warra abboota kana dhaalu, warra seenaa tana dhaalu, ilmaan Islaamaati, ilmaan amantiin tun qabdu. Aduu har'aa booda namni amantiin qabdu isin kana. Akka magaalaa tanatti, akka magaalaa Eelbukkeetti isin qabaa beeka. Akka biyya biroottis warra biyya san jiru qaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yeroon har'a jirru yeroo wal harkaa fuudhinsaati. Yeroo abboonni ilmaanitti waa dabarsu. Yeroo abbaan ilmaan kararra kaayu. Yeroo du'aanni hawaasa ufii kallattii kaayu. Yeroo du'aanni ilmaan ufii kallattiirra kaayu. Yeroon tun yeroo sanii beeku. Yoo qaamni hundi waan isarraa eegamuun dhaabbate qofa hawaasni kun milkaa'uu danda'a. Ulamaa'iin akka ulamaa'itti, du'aanni akka du'aatatti, abboonni akka abbootatti, namuu gahee isaa yoo bahee qofa milkaa'uu dandeenya. Dargaggeessi gahee isaa yoo bahee qofa. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Guyyaa amaanaa waliin dabarsin, guyyaa irbuut, guyyaa seenaan abbootaa itti haroomtu, guyyaa namni hundi itti gaafatama isaa bahuu qabu. Amaanaa Rabbiiti. Diin amaanaadha. Kabajaan amaanaadha. Safuun ummataa amaanaadha. Islaamummaan amaanaadha. Amaanaa isii jecha Quraanni bu'e. Amaanaa isii jecha ambiyoonni ergame. Kallattii jirtanii ulamaa'oota ganda keessanii, masgiida ganda keessanii wajji wal naa baradhaa. Masgiidni isin hin wallaaliin. Namni har'a fuula kiyya dura jirtu, masgiidni ganda keetii akkasin wallaal. Masgiidni ganda keetii wajji wal naa baradhu. Sheekha ganda kee jiru akkasin wallaal. Imaama kee wajji wal naa baradhu. Diin irraa naa baradhu. Diin irraa dhaali. Barnoota jabaadhu. Fuula dura abbaan biyya tanaasi waan barbaachisu hundaan qophaa'u. Baradhu, hojjadhu, diinis baradhu, diinagdee, hawaasummaa, ollummaa, maatummaa. Biyyi tun si qabdi, dargaggeessa kiyya. Fuula dura amata 20 har'aa booda biyyi tun abbaan isinitu. Diinis abbaan isin, diinagdees isin, biyyaas isin. Kanarra naa jabaadhaa. Guyyaan har'aa guyyaa dura wal agarree nuu haa ta'u. Guyyaa walitti haasoynu immoo Rabbi akka nuu godhu Rabbi kadhan. Hedduu hawwii teessan qaba. Darasummarraa kaasee biyyi nan dhufuu fedhu Baalee ture. Laakiin biyyi nan boodarra dhufe Baalee dhufe. Miskiina Allah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Baga wal agarre. Baga naa jiraattan. Guyyaa kaleerraa kaafnee eda halkan ilaa sa'aa 5 hawaasni kun akkanuma jira odoo addan dhaabbatin. Waan isinirraa qara'e, wayin isin keessatti arge, ulamaa'ii biyyallee hawaasa kana keessa laale, biyyallee hawaasa kana keessatti laale. Waa baradhe, baga naa jiraattan, baga Rabbi isin jiraachise. Guyyaa irraa guyyaa barakaa Rabbi nuu haa taasisu. Eega wal geenye waa jennee adda deemuun aadaa teenya ture. Dachii qaacceessinee akkanuma waliin dhufnee dachii yaa'ii goonee adda galuun amala keenyaami. Bakka itti dhufne jaarreen galla. Bara dheeraa lakkaawwannee jirra waan kanarratti. Gadaa dheeraa lakkooyne. Biyya masgiida hin qabne masgiidatti goonee galla. Biyya madrasaa hin qabne madrasaatti goonee galla. Biyya bakka Qur'aanaa hin qabne Qur'aanatti goonee galla. Bara dheeraa irra turre, har'as santu deebi'e. Ashaaraa bareedduu bakka tana keenyee galla jee kajeela. Kanarratti naa xiyyeeffadhaa. Sheeyni keenya Sheekh Abdusalaam as jira. Guyyaan ammoo walitti waa hasaassannu kanaaf isin walitti haasoynu guyyaa biroo nuu haa ta'u, guyyaa buusin hin jirre. Akkasitti naa qophaawa. Namoonni nama tajaajiltan hundi keessanuu Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Ani saahiba hedduu biyya tanaa qabaatutu mala. Darasaa ama 30 40 dura adda baane. Nama na dubbisuu barbaadu yoo as keessa jiraate narraan dhoorkinaa. Nama na beeku kana bira dhufuu fedhu yoo jiraate narraan dhoorkinaa, haala naa mijjeessa kana bira dhufu. Jazaak maraami nama dur darasaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Darasaa. Shakkii qaba. Nama sanarraan dhoorkina hadaraa. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu Haajaraa beeytu? Mee dhalataan ganda kanaa ka Abu Haajaraa beeytu? Hedduun namaan beeku. Yahyaa hoo beeytu manguddoon durii? Abu Haajaraa yookaan Shee Yahyaa jechuun dhalataa ganda kanaa ka masjida kana gadi dhaabe, gaafa inni takka jedhee jalqaburraa jalaa hin hafne, abbaa miskiinaati, takkaa ulamaa'a jalaan hafne. Har'allee 2,000,000 kennan. Ulamaa'iin isin agartan kun Shee Amiin Ibrootiin hangafee bahaa fi dhiharraa sababa isaanii dhufanii kophaa isaanii masjida kanaaf haga ammaatti Abu Haajaraan 7,000,000 galchan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ilma keessanii dhalataa ganda kanaatii akkasitti quba qabaadhaa du'aa'ii isaa jechuufi. Abu Haajara Shee Yahya. Masha Allah. Maqaa fi maqaamni Shee Yahya haa fagaatu, yaa Rabbi na gammachiisi. Amiin. Dhiira sii taate yaa Rabbi naa tahiif. Sii dalayde olii yaa Rabbi naa deemi. Lafa buuftee yaa Rabbi natti mul'isin. Ilmaan haa mul'atu, hintalaan haa mul'atu, yaa Rabbi na gammachiisi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خالقه جيسوس جيسوس. بسم الله hundumaa yaadni kiyya maqaa isaatiin jalqabama. Assalaamu ummata muslimaa, yaa ummata Muhammad, ummata filama, ummata ambiyaa fi imaama, isin faarsee jira mootiin dachiisama je'ee isin faarsee, kuntum khayra ummaa, seera loogii hin qabne akka seera nama, duniyaaf akhiraa ifaa jiruu nama, seera mirga nama guutuu walqixxeessuu yaa uume nu jiraachisu nu barbaade. Yaa seera guutamaa irruu takka hin qabne, seera bifaa sanyii wal naman caalchifne, izzaa diin islaamaa tan Rabbiin nuu kenne itti buluu baannaan kunoo tuffatamne. Yaa khaaliqa humnaa takka illeen sodaanne, hongoyne yoo kanaan fuula kan kee dhayne, osoon turre nasrii tantee nu garsiisu, yaa khaaliqa uume. Shukrii kee balleessu hin barbaachisu. Maashaallah, gaa ummata keenya, wallaahi gaa hedduu isinirraa gammanne, waan jennu dhabne, gammachuu keessa Rabbiin ol isin haa fuudhu. Sheekha keenya Sheekh Amiin Ibroo akkasumas Ustaaz Najjaash Muhammad lafa dheertuu kaanii Baalee Bahaa tanaaf yeroo duraa dhufan. Wanni sodaachaa ture jaranu biyyi teenya tun hedduu wal quban qabdu, akka malee taana jechaa sodaadhe. Inumaa gurra guddaa nutti gootanii, Rabbi gurra isinitti haa godhu. Rabbi gurra isinitti haa godhu. Rabbi ol isin haa fuudhu. Mashaallah, asumaanuu gaa sheekha keenya Abi Yahyaa isin deebi'a inshallah. Sheekha keenya Abu Haajaraa umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Rabbi waan isaan je'an hunda Rabbi bakkaan haa gayu. Rabbi yaa Aziiz yaa Fattaahu, ati dirmachuun keen dhibaahu, suma kan muraadaan nu gahu, hawwiin teenya diin kee ol tahu. Rabbi yaa Aziiz yaa Fattaahu, ati dirmachuun keen dhibaahu, suma kan muraadaan nu gahu, hawwiin teenya diin kee ol Orruuntuu walakkaa halkan booyyee guyyaan jaldeessa, jalaa fi gubbaadhaan na marsaa, na baafachuuf orruutuu keessa anin deessa keessa, haqa kootiif du'ee najjeessa, haqa kootiif du'ee najjeessa, hanga narra obsuu hin danda'u, hawwiin tee ol ta'uu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Keessummaa jajjabduun nurra jira, ulamaa gurguddaa as gubbaa jira, warra nuti fuula isaanii dura taa'uu hin dandeenye. Guyyaan har'aa, harka kee ol qabime, guyyaan har'aa guyyaa akkanaati. Insha Allah isinii godha. Ustaada keenya, munshida qaalii, Ustaad Najjaash na duuba jira. Fudhannee walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbiiraan sheeka keenya, sheekni keenya, Allahu Akbar jedhame. Allahu Akbar. Arguu barbaadaniimi meetiree takbiiraan bara takbiiraan xiqqaate jedhee itti ka'uu didee meeti takbiiraan. Ammallee haa dabalanii. Meetuma deebisa, Allahu Akbar jedhi mee. Meetuma deebisa, Allahu Akbar. Birriin 5,000 Hayyichoo tiyyaatii fi waan abbichoo tiyyaatii fi waan abii tiyyaa naa tobbadhan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aduun har'a isinif baate tun aduu guyyaa qiyaamaatiif gaaddisa isinii haa taatu. Ibiddi isinirra taa'aa jirtan, awwaarri kun, وكما قال سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، awwaaraa fi aarri ibidda jahannam nama mu'minaa tokko irratti walitti hin qabamu jedhe. Awwaarri har'aa aara ibidda jahannam irraa isin haa oolchu. Kennaa kennitan kennachuun mallaqa qofaa miti. Sa'aatii keessan kennitanii, fayyaa keessan kennitanii, asii miti kiiloomeetira 50 oli nu simattanii, simannaan keessan simannaa gadaa Nabi Muhammad ka gaafa ijoolleen Madiinaa Rasuula simatte. Jarri Rasuula simattellee isin risaalaa simattanii adda hin cinne jaalala ofii Rabbi isinitti haa dhangalaasu. Madrakii kana gubbaa dhaabbadhee abbaa sagantaa kanaa, masjida kana ijaaruu keessatti namni hunduu korerraa qabee laffaatii osoo qabu, obboleessa keenya ka khayrii hunda keessaa takka hafee hin beeyne, Abuu Haajara, yeroo tokko cufti keessan du'aa'ii aaminnaa jettaniifi. Abuu Haajaraan nama khayrii hunda keessatti isa agarru, nu hunda isin agartan kana guutuu namni walitti qabee guyyaa har'aa seenaa guddaa kana dalage isa. Jazaan isaa walumaa galatti ollaa Rasuula Rabbi isa haa taasisu. Cufa keessa Rabbi isin haa jaallatu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Kabajamtoota ulfaatota keenya, warri guyyaa kana bareechutti abbaa taatan, dhiirarraa haga dubartiititti jazaa Rabbi isinii haa deebi'u. Ija rahmataatiin guutuu keessan Rabbi isin haa laalu. Warri kayyi Baale, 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 barakaan lafatee irra haa teettu izinii Rabbiitiin. Biyyi tee biyya barakaa, biyyeen tee biyya barakaa Rabbi sii haa godhu. Lafee tee lafa barakaa, lafa tee lafa barakaa Rabbi sii haa godhu. Simannaan ati bareeditti guyyaa kanaa bareeddee qomooftee, dhiiga kee affeeltee, tee qaalii tee teessuma kana haraaraa tana keessa akkanatti teette harki Rabbii biraa isinii haa gahu. Dhiiraa dubartii warra kaayoo tana bareechutti abbaa taatan, keessummaa keenya kam jawwii yaabbatanii ardii tanarra konkolaatanii bakka tana gayan simattanii, lafa kiiloo 100 jala ka gahu simatuu keessan irratti nu boonsitan, uumaa keenya jiraachiftan, jiruu teenna bareechitan, biyya teenna bareechitan, biyyee teenna bareechitan, guyyaa keenna bareechitan. Guyyaan isin haa bareedu isiniin jenna. Hooggansi biyya tanaa matarraa haga miilatitti guyyaa kana bareechuuf kaasaa fakkaatu kafaltan. Harki Rabbiin biraa isinii haa kafalamu isiniin jenna. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hamza Taklu. Hamza Taklu. Hamza Taklu. Gurbaa لا إله إلا الله guyyaa keessa hoo'u jedhee Rabbitti kenne. Hinteenne ni jamoomatti hin goree, wallaalaan sheekummaan himanne, da'awaa jala fiigee. Sheekummaa ofii mul'ifachuutti hin gorre. Aalama duniyaa kana keessa deemee hundee baharaa dhaqee warqii fuudhee ol deebi'e. Xaaliba ture, har'a nama diinaadhaan nama gorsu beeka inni nuu haga dalaguuf waan dalagu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه ما شاء الله، hedduu namatti toltanii, Rabbi isin haa jaalatu. Hundumti keessanii wanni asitti walitti isin qabe wanni waan tokko qofa jira, jaalala diinaati. Namni humnaan walitti isin qabe hin jiru. Namni maallaqa kennee walitti isin qabe hin jiru. Bal maallaqa kennanii walitti isin qabuu miti. Maallaqa kennuuf asitti argamtan jechuudha. Rabbiin maallaqa keessan keessa barakaa haa kaa'u. Rabbiin waan ofii jaalatu isinii haa kennu. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin kadhatan kulli Rabbi isinii haa kennu. Hamtuu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbitti magaffatan kulli Rabbi isinirraa haa fageessu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.